Waa jirti. Fatii mee namoota isaa ammaanii ni adabaanii booyaa jirti. Maaltu boochiseen? Fatiyaa. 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 Wayinee booyaa jirti amma yaadadhe. Wayinee ani barraanfadhe. Reefuun tana ayii ayii. Haadha ta'u osoo jiraattee diree biteef minaamu jettee biraan isheen qabne ani yaadan ilaala amma. Fatiyyaa abshiir isheen qoonjoo. Yaa namni hundinuu hin du'aa bar, namni hundinuu hin du'aa. Hundi keenya onuma deemna bar. Ayizoo isheen fiqir. Dhagee isiif jiraadhee silaan hoolaa bitee fi jiraattee silaan diree bitee fetteemi. Waan direef hoolaa itti bituu deemtu sanillee ammallee sadaqaa yoo gooteef akkuma isiif duniyaa bitte san achitti dhaqaaf jechuu isiif. Asitti illee gisee gooteef hin dhaqaaf achitti bar. Yaa ግን wallaahi warri haadha qabdanuu isin iddilanyaadha. Yaani namni jalaan du'in hin jiru. Ammallee akkuma bittetti yaada, akkuma bittetti saabamaa fi godhiif akkasitti haa waan yaaddee kana godhiif. Godheen jira alhamdulillah, garuu baqqaan jiraami. Si galee ani alhamdulillah nama guddaadha, guddoodha, sabiyyii miti. Si galee iddilanyaadha, haadha qabdu, adaadaa gaarii qabdu, abbeeraa gaarii qabdu, fira gaarii qabdu. Ayizoosh Fatiyyee, waa hunda caalaa rabbi qabna laal. Rabbiin nu uumee jira si galee. Ammallee inni illee boruu nu fudhatuu danda'a, nuti illee ati illee si fudhachuu danda'a, anallee nu fudhatuu danda'a, si galee miti. Kanaafuu rabbiin ilmi namaa hundinuu guyyaa eeggata malee namni hundinuu hin deema. Waan niyyatti san ammallee godhuu dandeessa. Jiraatteetu kana jiraatteetu meeqaa jira haadhaaf abbaan irraa du'anii guyyaa tokkollee du'aa'ee haadhaaf godhuu kan dandeenye waanuma sadaqaa silaan qabaadhee sadaqaa haadha tiyya irraa kan nadhee zakaa haadha tiyya irraa baasee meeqaa jira sanuu kadhabee kanuma dhabee rabbii qofa boo qofaa jira bar. Qabaatanii haadha ifiitiif sadaqaa baasuun ni mala waan guddaadha kunuu jechuudha. Kanaafuu abshiir የኔ ፍቅር እሺ። Namni hundi keenya hin duunaa, namni hin duune hin jiru bar. Sila haati tantee qofti duute namni biraa kan duune ta'e namatti wanni jama. Garuu namni hundi ilmi namaa hundinuu hin du'a wallaahi. Namni addunyaa kanarratti hafu hin jiru. Saniifuu rabbi jannataa kennuufi caffee jannataa hafuufi sadeetan jannataa kennuufi du'aa'ii godhiif, du'aa'ii waa hunda caala waan ta'eef yaadattee du'aa'ii isii godhuun isii bira gahaa waan ta'eef du'aa'ii godhifaa. Alhamdulillah. Yaadattaa guyyaa takka kaaffee teenyee ati abbaa keetiin haasoftaa. Imimmaan kootu na boyachiin ati cuftee dhiistee. Yaa ni rifadhe bar, abbaa kiyya dawwalee anaa giseen abbaa kiyya dubbisu jiru imimmaan gisee dhangalaastu wallaahi takka abbaa kiyya irra silkii cufee hin beeku, gurra irratti hin cufee abbaa kiyya irra fuudheetuma dirqama irra godheetuma daataa kiyya dhaamsadhe. Because deebisee waan dawwalaniif jechuun waan namni yoo bo'u xiqqishoo alchilam. Yaa gaayis hiraaba nyaadhee. Nyaadheen jiraame? Nyaadheetin jira reefuun tana. Wayii natti azaanii osoo bishaan hin dhugin. እናንተ isin iddilanyaadha wallaahi, ani isinitti himeera, haadha keessan tan kabaakabaa akka feetan guddaa taatan akka feetan waan feetan. Azaanii osoo bishaan hin dhuga jee yaadu jiru gaayis hin ta'u yoon dhugeemi. Mee daawaa xixiqqoo godhaa as jalatti hin ta'u mee? Wallaahi gammachuu yaani isin galee ani. Osoo azaana hin fixatin dhuguun hin danda'a lakki. Dhageen jira. Maafi hin ta'u. Wallahi yaa hin ta'u. Yaa hin ta'u hin ta'u. Akkana jedhama. Kaafaanii qabdu qofa liqimsii jedhama yaadadhe. Yaadadhe guys. Dhiisaa hin dararamin addaawaa xixiqqoo ta'an yaadadhe. Kaafaan keessa jirtu qofa. Liqimsii jedhama malee deebitee ittiin deebisinii jedhama yaa. Ta'u. Bishaan kiyya gaa rabbii qaba. Soomanni kiyyas rabbii qaba. As jala teessanii koofaltan gizee 8 bishaan dhuydanii. Ati har'a hin soomanini. Hay maaliif? Wal qarqaaraa. Guyyaa laman akkana ta'e. Guyyaa tokkos osoo namatti haasa'u kan beelti na jirtu kana natti haasa'anii hiraamni na dabre. Guyyaa tokkos osuma namaa hojii kirkirii godhuuti furaan dabartee ishaa'iin geesse jechuudha. Gizee Allahu Akbar jedhu waan ishaa'ii makriibaa isaanii se'eetiin sa'a gizee dhala kun ishaayaa isaanii. Akkasitti makriibni na dabree furaan na dabartee ishaa'ii irratti fureetiin ishaa'ii irra salaate lameenuu. Amiin amiin. Wallaahi. Itti muddi gaangaa azaana geessu hin jenne waan akkasii hin jiru. Azaanii bakka dhumatte. Biyya keenyatti qoy biyyi tuni azaana tokkoffaaf lammaffaan beektu isa biyya keenyatti bar hiraabbadhallee azaanani bara aboo warri Itoophiyaa kun garaanuma jaalata. Azaana lamaa jira bar Itoophiyaa sanni dogongore yoo dogongore hin dogongorti naan jaashi akkas na fakkaata jechuu barbaadeeti. Azaana tokko irratti hiraaba azaanii hin nyaata. Egaa azaana lamaa jira miti kun hin jiru azaanni lama. Ganda keessa deemanii dibbeedhaa si kaasan jechuudha waa dhadhaan. Wallahi suwaaba dalagan ijaan dibbeedhaan ganda keessa kaa'anii. Hin nyaattaa takkuma azaana amma azaanni kun salaatuuf azaanii jechuudha. Iqaama hin salaati safaaxaan hin jiru isin akka Itoophiyaa. Laahu akbar hiraaba minaamin garaaf hin jiru takkuma azaanama. Itoophiyaatti immoo lama azaanan tokko hiraabaaf azaanan. Garuu hiraabaaf azaanuun sun ni jirtiisa. Tokko kan obborooti. Obboroo jechuun yaa hiraaba jechuun ibsarra dhagi. Obboroo. Qodoqootni kun hundi adda adda. Obboroo. Obboroo lulluuqii. Nu biratti immoo hiraaba afxiira. Lulluqqiin isin biraamii? Afxiira nuti. Anchi nuti bara loqoda internaashinaaliin deemna bara afxiir. Afxiira nu biratti. Obboroo lulluqii isin bira maal inni? Hiraabni isin bira dammoo wantidha. Qoqqoo maal maal ture isin bira maal ture isa? Suhurii. Suhuriidha nu biratti. Yaa. Wanni nu afxiirri hoo? Faxoor. Haay isin immoo xuuxii daatanii. Yaa baalee waayee ቆንጆ. Faxuur hin jenne. Faxuur ettee isinuma faxiiraa godhu wayyu. Amma nama hundaayyuu du'aa isii godha jedhee waan biraa fakkaata akka nama biraatti wallaahi laazim. Namni du'aa godhe natti dhufa. Qalbii koo keessatti hin siniin jedha. Afxiiruma. Wanni hawwee naa maal. በዩዘር ካለክና ትንሽ ልሳቅ። Fadiyyaa abshir isheen ቆንጆን booyin. Jallaa bakka ba'uuf miti. Yaa tolu. Yaa. Boru akkasiin ji'a. Ayyee inshaallah. Ati warra eessaati ani moo? Warra eessaati ni beektaa? Mee na ilaali akkumatti warra eessaan fakkaadha. Ani garuu duraan warra isaa isin fakkaadha guys. Namni hedduun duraan Biyya kiyya hin beekan, ati warra eessaati? Warra eessaati na jedhe. Loqonni kiyya biyya eessa, warra eessaa akka ta'e hin beeksumi. Qoy natti himaa, gaaffiin isin gaafadha. Namni hedduun na gaafata, ati eessaa? Nama Harargee tokko bar ni beeytanii. Ani garuu gizeen haasoo akka Harargeetti dhaladhee guddadhee hin beeksisu, qoy natti himame. Eessatti kan hin dhaladhee isiniif fakkaata durumarraa'u? Lakki, Arsii. Arsiin isiniif fakkaachuu ture? Oromiyaa. Miti, gaarii miti.